gumbiin aadaaf seenaa baataan heera biyyaa galmi safuu hundaa arjaan akka abbayyaa ulfaataa akka adoolessaa rifaasaa akka agayyaa ni boqote jettaa tasan hin amanu jettee okka katteyyuu lammiin koo sareaa dhalu kunoo qe'ee koo booyyeen hadhaalu mirgina haanaa didu balasnaan haganu jettee kakatteyyuu lakkiis hin amanu sin amanu lakkii dura yuu nasoogde si amanee gaabbumaafan gaabba boodde eessaan si amana innoo waa tokkicha atoo waa sagalii sagaloof miliqxa akka sirba calii atiif innoo faalla walii kanuma ammoon boossa silaa hin qaanoftu ofii atiif inni eessatti wal beektu eessaa wal fakkaattu innoo tokko jedha atoo lama jetta biyya baakoo jedha qe'ee baakoo jetta innoo walitti fida atoon tamsaasta innoo duuba keenya wayyaa bonaaf gannaa keessa akkan duubofne eegumsa nuu kenna kafana nuu ta'ee walitti nu qaba akka gogaananha atoo diinaaf quba karaati seente abootee nu lixa silaas muki jallaan qottoottoof gashee lammiisaa kirixa yemmuu lammiin jabaatu aduu sirraan dhi'a yemmuu lammiin laafu birraatu sii bari'a innoo dutaa gonkaa innoo diinaaf morkaa innoo moojoo dallane atoo coocoo qammane dharanni hin boqotu innattan boqota riqichi dhalootaa rafee ka'a malee annisaa horata booresa saabbata malee yaadi yeroo du'u of argitee beekta kan kee osilaa hooda dhugaan hin du'aa laata eeyyee dhuguma hin jiita kufuuf gatantara annisaa maa'ila akkasaa wagandii tabbatti ittana hin aada hin yelala garuu abdiin of wodhaanee asham of hin jedhee dhaama dhalootaan naagamte moo miidhee maroo egeree foolii fuudhee humna haaraa horachaa fuulduratti didicha xiiqiif booree dhadhaabbachaa nan dadhabee waakkachaa daamuu dhalootaa muuxachaa ittiin of waldhaanee gabbata boritti tarkaanfata bara baraan jiraata attamin du'e jetta lakkiisin ajjeesu waaqayyo maaf maqee harankoo sii dhooban dhoqqee habukaa kee qalbii qaanqee salphoo ayyaana baaqqee balfaa fi habaqii hurraa fi solloqqee du'i maaliif balfe waaqayyo maaf maqee inni attamiin du'a kun hundee yeroo teessu akka okkotee cabaa kan qalbiin dhimmisu lakkiin du'unno beekumsi du'aare beekumsa attam du'a abbayyan gu'aare abbayya attam gu'a ofi aduun hin dhaama aduun attam dhaama ofii bakkalchi hin jaama bakkalchi attam jaama garuu hoodi wayii dhufee yeroo aduun dhaamu didee dunuunfatee bakkash yeroo jaama malkaan hundi bu'ee yoo tulluun dhidhimu qilleensa uu didee sombi uumaa hundaa yemmuu afaan raamu afuura baafachuuf afuura gashachuuf yeroo namaa gamu yeroo amantee du'ee uumaa hundi haraamu safuuf isaa bagaan uumaa hundumaattu yeroo nagaa dhaamu yoo galaanni gogee waaqeef lafti du'ee yeroo uumaan maseenu hin jiruun jiraatee jiraan yemmuu badu jireenya yemmuu onu yeruma sanayyuu nuwoon du'e hin jennu garuu badiin biyyaa wajjinii silaafuu godaansa egaa innisaa godaana dhaqu maal abbaasa malee nuwoon du'e hin jennu lakkiin nuwoon du'unno haaduu abbaan fedhe inni qalbiin xinno
gumbi be kun sato beka beka jalu madala waqati kanun da madalu akobbo ba muda kanun duma be ku gudi chakkalu nuwa unda beka tasawa wallalu nuwa unda beka malif kille sai ul fateru de utu robinol malif margena lise sandabe mi dagi atuma fashan maluma afgata ta do roban man alu balasmati morme inna da mura ke mafaje sen galu kullambita af mirga maf iben dirmatu ateten dubarti maf boron qabatu maf wal harja zamali to kontane jenne tarresine kipu mata kenya gafi di ma onne hunda tarresine bartoko gafanne debi gababdu to kusutu manu kenne ergifatani tu waqanu halani kanaf tabjajofne yemmu waqa samamne goda lafadabne yemmu lafadabne adas awalamne ega ya jonne ko afan qawen qabne afan qawe bwa adangam tan qabne adada fe du'a nunje de bartoko beka chatto nama gudda qalbi mbule kale safi harda igres madane malje chua cafe de dubin ole bule waqif lafti kuni garga akam bani wal malaya kan ol to kwero halamu to kasamamu age sa bule wal bira kan hafne refu amanaga natamin dua lakin du adwa banfede nam qamale way umi qalbin tinno nam jaldeti nama nam jaldeti cano atamin dua adwa majajin sa kan dua sahimu due biyuanya dua len hadimu male natamin dua nojira mayu unde kenya kesa ayani saiyu waye bir maduma tulura tulut iye ya dabarsu baddaf ga moji lu gola ga hunda habbaf dirya marsu abidden fitu ayan sa han amsu ucab ifsa ta e ifenu fa ibsu to kuma tarse inu fa hotu hot enu afayizu wa qaqara darbe ninu fa debizu iga dangale niguma abazu marenna tamindwa inno jira mayu waye bilisuma hundake nyake sa enyuma sa ayu